Jabaadhu kunoo. Abshir, abshir, abshir. Abshir, hin boo'in, hin boo'in. Homaa miti. Rabbi si Si jaalata Rabbiin. Abshir, abshir. Ashama, ashama, akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya? Guyyaaraan tana hedduu gammannee, guddaa galatoomaadha. Maaliif jennaan, kaleessa akkuma tasaatti viidiyoo tana yoo agartanii jiraattanii yaadattanii, namoonni hedduun maashina gartee chiipsii gartee hojiidhaaf isii gargaaru, chiipsii itti bilcheeffattu akka isii barbaachisu viidiyoo irratti dubbattee ture, bitiif jechuu turtanii. Egaa obboleessa keenya dargaggoon qabaataan arjaan kannatu hin quufne jechuudha. Kan yeroo hedduu nama keenya deeggaruudhaan beekamu, hawaasaa waan qabuun cinaa dhaabbachuudhaan beekamu, saayimni keenya Zakii Daalaas akkas gartee maashinas bitaa fi kursii isiin barbaadus bitaa fi deemaa geessaaf nuun jee, ibsaa waliin taanee har'a isii biratti deemuu jirra. Obsaa, waan jettee jiraate. Egaa akkuma hiriyaan kiyya, saayimni kiyya, mucaan bareedaan Mo'as Mahammad isiniif ibsetti, guyyaa har'aan tanaa viidiyoo kalee Mo'as waraabee, obboleessi keenya, abbaan qabeenyaa, abbaan hiyyeessa, abbaan yatiima, abbaan rakkataa Zakkii Daalaas, namni biyya takka irraa dhalatee ka ganda sanii qofa osoo hin ta'in ka hawaasa bal'aa, hawaasa addunyaa kanarra jiruuti. Oromiyaa qofan gargaaru, Itoophiyaa qofan gargaaru. Inni hanga biyya jiru Atilaantaa Joorjiyaatti masgida guddaa dhiyoo tana jiruuf qarshii meeqa akka kana dhageessisa? Meeqa kan? Qarshii 2,000,000 fi wallaahi 2,274,000 kan. Masgidni san Oromiyaa keessa hin jiru barreesseera. Atilaantaa Joorjiyaa jira, Ameerikaa. Zakkii jechuun kana. Kunoo guyyaa irraan tanaa harmee teenya tan kalee Mo'aaz Mahammad viidiyoo waraabee anaa fi Mo'aazitti himee, obsaa kiyyasii fi Mo'aaz hadaraa waliin taa'adha. Ummaa saniif waan isin barbaaddu godhaa jee. Mo'aaziin gaafadhe, maal barbaaddi jennaan, obsaa kiyya wanni isin barbaaddu maal naan jettu? Maashina itti chiipsii akkuma viidiyoo irratti dubbattee jirti gaa. Viidiyoo irratti wanni isin jette maashina chiipsiidha akkanatti bitaa jette. Yeroo kana isin jedhu namoota hedduutu niyyatee jira. Haa ta'u ammoo namni akka ombolaansitti gartee dafee gahe nama hunda dura jechuudha. Zakkiidha. Obboleessa keenya Zakkiidha. Fi ammas gubbaa gubbaan isaaf haa dabalu, akka niyyaa isaa Rabbi haa guutuu fi mi'a amma deemnee surprise goonaan. Mashaallah. Nu faana bu'aa qotaa. Yaada maaliif jirtan? Haya. Amma isaan tun sa'aatti gabbaaftu chipsii keessan. Bakka waa takka kan itti wanni itti bobba'u hin qabu. Ganda ganda irraa hin fudhama, kursii kanarraayis. Chipsiidha beekte kan hin gurguru. Chipsii, san gurgurta? Eessan hin gurgura. Humna qotoo hin qabu. Carraaqadhee buluu qotoo hin danda'u. Waa takka kan itti ol ka'u ni irraa hin qabu. Mana kiraa keessan ta'a. Daa'ima abbaa malee guddifadhu jira. Abbaan ishiidhaa mootummaan irraa du'e. Bakka nama gargaarsa hin qabu. Haadha abbaanis hin qabu, warra hin qabu. Akkanumatti inni egaa carraaqaaf guddise, carraaqni kiyya ammas jabeenya hin qabu. Walii gadi jechaa tuman ifuma tiyyaan qabsoo godhu jira. Kophaatti. Ati inumaa haala jabduudhaahu waanuma qabduun gartee gabaa baateeti waan qabdu gurgurachuu jirta. Kaleessa viidiyoo gadhiiseen ture agartee ture immoo namni siimee. Wayi namatti hin himne, anis hin agarree galgala 4:00tiin galee asirraa. Asirraa 4:00 galte. Tureet magaalaa namni dalagaa bubbee beekte za'an qabu. Harkadhus dhabus jeetiin gurgurachaa. Kaleessa maal jettee ture viidiyoo irratti, ni yaadatta? Hayi. Waa lama dhaammatte. Boodarra gaa na kaasaadhaan jeeqa. Mee yaada tanallee isinumatti hin ibsa jeetiin. Maal himatte? Rabbiin anumaaf isiniif jee kanaaf. Maal himattee maal himattee ture? Chipsii maashinaa hin qabu, kursiillee hin qabu, gandarraa fi fideetiin itti hojjedha. Waa takka hin qabu, kun meeshaan kiyya kophee ni garsiisa, kanas tanuma kaleessa kan hin dubbatu. Tole, guyyaa tana obboleessa keenya, saahiba keenya tokkotu jira. Ameerikarraahi Zakkii Jaaniin yeroo hedduu nama gargaaruun beekama. Akkuma yaada kanatti himneen harruma jechuudha. Harrumatti waan barbaachisu koo deemaati atii fi waahilli kiyya kunis kunoo godhaa je'eetii nu erge, kunoo maashinni keetis kursiinis sanii. Naa jiraadha. Innis bakka jirutti Rabbi naa eegu. Keessaa ol baasu. Haya, haya. Congratulations. Baga gammaddee harmee. Jabaadhu, ati nama hojiiti. Hedduu tattaafatta. Ilmaan guddisu jirta. Rakkoo barkan kennine. Jabaadhu kunoo. Abshir, abshir, abshir. Abshir, hin boo'in, hin boo'in. Homaa miti. Rabbi si Si jaalata Rabbiin. Abshir, abshir. Kurmaa keessa hin jiru bara. Abshir. Abshir. Bakki itti dhaabbattan, bakki itti deemtan hundi naa jiraadha. Waa hamtuurraa Rabbi isin haa eegu. Amiin. Biyya isaatti nagaan Rabbi haa deebisu. Amiin. Shanyii isaatiillee Rabbiin haa dhaabbatuuf, bakka deemetti hunda Rabbiin caa haa ta'uuf. Oolii keessaa gadii mitiif dura malee ol hin jirtu. Teessanis akkasumatti ooli. Aamin. Rabbiin sin haa jiraachisu, haa jiraadda. Aamin. Bobbaan teessan nagaa, galti keessan nagaa. Aamin. Aamin. Rabbiin dhaabbata bakka itti dhaabbatte hundi Rabbiin sin hojii haa dhaabbatu. Isin dura haa deemu Rabbiin. Naa jiraadha, waan hamtuurraa sin haa eegu. Aamin. Ati haadha jabduudha, yoo waan biraa si barbaachisu jiraates rakkoon qabu, xiqquma qabnu gartee wal cinaa dhaabbannee wanti jenna. Amma keessattuu namoota gartee harka namaa eeggatan qofa osoo hin ta'in, namoota jijjiiramaaf jiraachuudhaaf jaanii xiqqoo karaa seenan, gartee namoota akka keetii kana waan qabaniin eegalan keessattuu jajjabeeffamuu nama kaan caala isaantu dirqama irra ta'a. Maaliif jennaan, namni kun gaafa booriif danda'e namoota akka isaa 1000, namoota hedduu tokkoof danda'a, namoota hedduu tokkoof ta'a waan ta'eef. Inni keenyas amma kana boodas waan kun viidiyoon kun addan dhaabbatu, namoota akka keetii, namoota yaada hojii qaban, namoota haadholii gartee faayinaansii gartee ka'umsa startup waan isaan barbaachisuuf, namoota isaan barbaachisu akka ka'umsatti ni kaana, itti deemna. Namoota hedduu jira kanarratti, warroonni qabdanis waliin taanii waa hedduu ni hojjenna. Atis guddaa galatoomii. Ililli nyaataa. Abshir. Ililli nyaataa.